Ashama harka fuuni daawattoota fi hordoftoonni maatii chaanaalii ku akkam jirtu nageenyi rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isin bira hajiraatu jecha har'a viidiyoo bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Egaan woroon yeroo jalqabaaf gara YouTube chaanaalii koo dhuftan ammoo YouTube chaanaalii keenya saabiskiraayib godhachuudhaan mallattoo biil aayikanii cinaatti yookaan immoo alaarmii sana tuquudhaan oon godhachuudhaan hordofaa jecha. Amma gara viidiyoo keenya har'aatti isin ceesaaf yeroo jalqabaaf woroon dhuftanis YouTube chaanaalii keenya saabiskiraayib godhaa piliis jecha viidiyoo keenya sumaan laayik gochuudhaan galaa jechuudha. Inni dachee kanarratti yoo dhalatu baay'eedha. Yoo lakkaan garuu hedduu keessaa muraasatu akka abidda tulluurraa ol bahee mul'ata. Namni gaafa dhalatu sabaaf yookaan warraaf yookiin ofiisaatiif gariin ammoo sadiin foosoo hin taane dhalatanii dhaloota qofaa tolanii hafu. Nutis kanumarraa kaanee kaaniin baga dhalate yookaan dhalatte jennaan gariin ammoo osoo dhalachuun isaa hafee yookaan haftee jennaan gochaa yookaan oolmaa isaatiin ni abaarra yookaan immoo ni jajna ni eebbifna ni leellifnas. Uummanni Oromoo erga waanjoo gabrummaa jalatti kufee kaasee bifa adda addaan fincila kaasaa turuun isaa ni beekama. Finciloota godhamaa turanii fi jiran keessattis gaheen mootummaan Oromoo bahaa turanii fi jiran seenaa Oromoo keessatti bakka guddaa qaba. Qabsoon uummata Oromoo bifa amma qabdu akka qabaatu kan taasisan aarsaa gootonni kun kaffalan ta'uu dhalootni ammaa ni hubata. Hubachuu qofas osoo hin taane kaayyoo isaan ittiin wareegamaniif sana galmaan gahee gabrummaa saba isaarraa buqqisuuf wareegama barbaachisaa ta'e baasaa jira. Seenaa gootowwan keenyaa kanas dhalataa ganda isaanii keessatti dhalatan caalaa kan beeku hin jiru. Kanaaf nuti seenaa isaanii barreeffaman ture kana bifa sagaleen yookaan viidiyoon isin dhageessuuf dirqamnee jirra. Jaalmarroon eenyu? Gootichi kun eenyudha? Jaalmarroon maqaa qabsooti. Maqaan dhaloota isaa Kumsaa Dirribaadha. Maqaan guutuun Jaalmarroo Miiliyoon Dirribaa jedhama. Jaalmarroon yookaan Kumsaan Horroo Guduruu Wallaggaatti dhalatee kan guddate yommuu ta'u mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaas Horroo Guduruutti yommuu xumuru. Maqaan dhabbaan isaanii baasaniif kun sababa sabboonummaa isaaniif suurideef gara Kumsaatti jijjiiramu seenaan ibsu ni jira. Egaa hordoftoota ko nama tokko fuula yookaan dhaabbata isaa ilaaltanii waa'ee nama sanaa tilmaamu salphaadha na mana. Isin garuu Jaalmarroo ilaaltanii falmataadha jennaan isin xunqaa'edha. Mucaan moodelii yookaan ammoo aartistii warra reegee sirban fakkaata. Dheeraa fi nama callisaa ta'edha. Rifeensi isaa mataa isaa ammoo warra shamarranii jibni hin haasisa. Mucaan akka diinotni isaa bineensa isa fakkeessanii miti. Akkuma namoota addunyaa kana irratti dhiibbaa uumanii kan akka Cheekuveeraa, Biinlaandii fi kanaa fi kan kana fakkaatan nama gaarii, nama amalaa kan qabu, kan nama gadduu, nama waa yaawwatuu fi nama barateedha malee nama kaayyoo qabudha malee nama lubbuu balleessuu miti. Akkuma isiniin jedhee Jaalmarroo osoo qaamaan agartanii taatota warra fiilmii Hooliwuudii dalaganiiti jechuun keessaan hin oolu. Inni garuu jireenya isaa keessatti fiilmoonni inni ilaalee baay'ina rasaasa inni tokko seegadiidha. Abbaan daabee guddaa kun sirbaas taatee fiilmis moodelummaanis wal hin beeku. Isa ogummaa aartii osoo hin taane qabsoo hidhannootti isa waammate. Bosona malee waltajjiin aartii isa hin gammachiisu. Abbaan maqaa guddaa ilmi dheerin isaa samii bira ga'u kun maqaan isaas akkuma dhaabbata isaati. Jaalmarroon akkuma qabsaa'ota Oromoo biroo diinota isaa biratti akka Al-Shabaabii fi balleessaatti ilaalama. Uummata Oromoo biratti garuu ilma guyyaa rakkoo kan abdii baruuti. Tokko tokko Al-Shabaabii Itoophiyaatti hin jedhu, tokko tokko immoo Adda Bilisa Baasaa Itoophiyaa jedhuun. Garuu namni kun lamaanuu ta'uu hin danda'u. Kanaaf marroon eenyu? Kaayyoon isaa maalidha? Namtichi bifaan Bob Marley fakkaatu, hojiin ammoo Cheekuveeraa fakkaatu kun yeroo mooraa yuunivarsiitiitti qalama isaa lafa kaa'ee meeshaa waraanaa qabatee bosona seenu, dhugaa addunyaa kanas qabatee seene fakkaata. Dhumas akkuma namni jedhu Jaalmarroon jireenya isaa ho'aa dhiisee kan bosona keessa jiruuf barummanni koo bilisa akka bahuuf an har'a gatii kana kaffaluun qaba jedheeti murteeffatee hin beekne ture. Kanaaf
Maros University Finfinnee yeroo sanatti galmeessanii fudhatan. Bakka barumsa isaatii jalqaba University Finfinnee keessatti jechuun waggaa 17 har'aa hiriira mormii isaa Finfinneetti godhe. Kanaan booda bara 1998 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yuuniversitoota garaagaraa keessatti aktiivistoonni Oromoo kan jalqaban Zestiragel to Resist Operation yookaan immoo qabsoo mormii diddaa sirna baarri kan jedhamutti dabalame. Kanaan booda mootummaan humna isaa agarsiifachaa gaafa dhufu Jaal Marroos haalli jiru waan ittiin tolleef yuuniversitii Finfinneetti dabtaraaf qalama isaa lafa kaayee fuula isaa gara bosona Booranaatti fuulleeffate. Achi deemee akkuma deemeenis osoo ija isaa hin sukkuumatin waraana ABO'tti yookaan Adda Bilisummaa Oromootti dabalame. Osoo hin turinis achii Marroon gara Finfinneetti deebi'e. Amma gaafa Finfinnee dhufu garuu miira barataan osoo hin taane harki dur nama dhaanuufillee kirkiru kan qalama qofaa qabachaa ture. Amma garuu jabaatanii qabsoo hidhannoo sirriitti shaakalanii jiru. Qubni harkaa isaas rasaasa tokko suu baraniiru. Harkaan yoo namaan wal qabates humna hedduu osoo hin balleessin akkamiin akka diina isaa gombisu barateera. Finfinneetti erga deebi'een booda aktiivistoota Oromoo maqaa qeerroo bilisummaa Oromiyaa jedhamuun beekaman waliin hojjechuu jalqabe. Osoo baay'ee hin turinis basaastonni mootummaa caasaa garee kanaa bira ga'anii balleessan. Garee kana warra hoogganaanis kan akka Tasfaa'uun Camadaa fi Masfiin Ababaa yeroo sanatti hidhanii turan. Jaal Marroon garuu ammas harkaa miliqee gara kibbaatti qajeele. Garuu Wallaggaa yookaan Booranaa miti kan inni deeme. Bakka namoota afaan isaatiin dubbatan argachuu danda'u magaalaa guddoo Keeniyaa Naayiroobii gale. Achi gahes osoo hin turin waamicha waraanni bilisummaa Oromoon godhee fudhatee gara Booranaatti deebi'e. Ifaan ifatti yeroo jalqabaatii fi xumuraafitiifis waraana bilisummaa Oromootti dabalamee qabsoo hidhannoo jalqabe. Haala kanaan Marroon har'a dhalatee jechuudha. Bara 2001 rakkoo Adda Bilisummaa Oromoo keessatti mudateen bakka lamatti gaafa qoodamu gareen Kamaal Galchuutiin durfamu karaa kibba Booranaa keessatti raayyaa ittisa biyyaa waliin wal waraanan. Sanaanis raayyaan ittisa biyyaa baay'ina waan qabaniif waraana Adda Bilisummaa Oromoo achi ture injifatee ture. Marroonis yeroo sanatti gara Ugaandaatti baqatee ture. Mootummaan Itoophiyaas Marroo akka dabarsanii kennaniif mootummaa Ugaandaa gaafatanis Ugaandaan kennuu diddee seera biyya sheetiin waggaa tokkoo fi ji'a jaha itti murtaa'ee karchallee galee ture. Kanaan booda yeroo murtii isaa fudhatee gaafa mana hidhaa Ugaandaatii bahu Marroon fuula isaa gara Eritiraatti qajeelfate. Egaa yeroo sana Abiyyis hin jiru ture. Itoophiyaa fi Eritiraanis walitti hin araaramne waan ta'eef nama mootummaa Itoophiyaa mormu hunda harka bal'ifattee fudhataa turte Eritiraan. Sanaan booda Marroon Eritiraatti hooggantoota waraana bilisummaa Oromoo faanaan wal arge. Yeroo Marroon mana hidhaa Ugaandaa keessa turetti ammoo hoogganaa WBO zoonii lixaa kan ture Jaal Laggasaa Wageen yeroo itti wareegame ture. Kanaarraan kan ka'e waraana bilisummaa Oromoo achirraan turinis faffaca'ee ture. Marree du'a Laggasaa Wageen booda Jaal Marroon ajajoota waraana bilisummaa Oromoo irraa hoogganamaa guddaa fi kan inni hin eegne tokkotu itti kenname. Innis du'a Jaal Laggasaa Wageen kan faca'an akka walitti qabu ajajame. Innis mudhii isaa hidhatee erga hafuura guddaa baafateen booda sagalee bal'eeffatee gara Itoophiyaa imaluu isaa jalqabe. Ajaja fudhatee deemeenis Wallagga keessatti waraana faca'ee ture walitti qabee osoo leenjisaa jiru carraan gurguddaan lama kan Jaal Marroo fayyadu uumame. Kanaanis Marroon waraana eegan walitti qabachuu danda'e. Tokkoffaan qabsoo bara 2004 Oromiyaa keessatti hidhe yoo ta'u lammaffaan ammoo dhumiinsa ayyaana Irreechaa ture. Yeroo kana dargaggoonni Oromoo hedduu ati qofti nu hidhachiisa malee nuti si faana hiriirraa jedhanii itti dabalaman. Qeerroon Qeellam Wallaggaa milishaa fi raayyaa ittisa naannoo sana jiran irraa hidhannoo hiikkachuun itti dabalamuu jalqaban. Kanaanis waraanni bilisummaa Oromoon Jaal Marroo jalatti amma eeggame ol gurmaa'e. Bara 2008 jalqabes godinoota Wallaggaa afran irratti waraanni bilisummaa Oromoo caasaa diriirfachuun hanga sadarkaa aanolii hedduu bulchuutti ce'e. Kanaan booda Abiyyi gara taayitaa yeroo dhufu araaraa fi mariin haa godhamu jedhamee Asmaraa irratti qondaaltonni mootummaa fi ABO galtee godhaniin waraanni bilisummaa Oromoo karaa nagaan biyyatti deebi'ee filannoon akka dorgomuu fi hidhannoo akka hiikkatu murteessanii gara biyyaatti galan. Garuu Jaal Marroon qabsaa qofaas osoo hin taane raajis waan ta'eef akka Abiyyiin ganuun waan bareef ani hidhannoo koo hin hiikkadhu waraanni hundi yoo hiikkates qofaa koon
qabsa andua jedhe didiya hafi jaarsolii biyyaatiinis kadhatami lakki jedhe qabsootuffee kuffisuu fi kufuu itti fufe Jawaar Mohaammed hidannuu kee hiikkadhuuti karaa ragaan qabsaa jedhe gaafachuuf yaade isa waliin wal arguuf yaalus marroon garuu Jawaarin waal arguu hin feene yaada isaas ciccee kufee kuffisuuf qabsoo hidannuu cimsee tuffee jira Egaan daawwattootaa fi hordoftoota chaanaalii koo haala inni yeroo kana irra jiru baruuf jecha nama isaan walitti siqa jedhee yaadu tokko gaafannaan akkas naan jedhan Marroon nama qoosaa miti salphatti baruu hin danda'amu si'ii miti anuutii bakka inni jiru hin beeku waan tokko waliin hojjettee gaafa garagaltee ilaaltu inni achi hin jiru mucaan nama qabamuu miti mootummaa dhiisiitii waraanni isa faana qabsaanillee bakka inni jiru hin beeku naan jedhan.